gakkaat har'a ilaal sagaleen walii keenyaadha isa kan maaliidhis baha Oromiyaa keessatti akka seeraan dhaga'amu godhanii kan gakkaan eenyuyyuu akka gosa isaatiin wal waamu godhanii dur gosa ofii beekuun akka eenyummaa Oromoo keessaa isa tokkotti lakkaa'amu amma gosa walii beekuun akka warra kaanii wajjin wal dhabdee qabuutti lakkaa'amu Oromiyaa bal'oo keessatti kun istirateejii isaanii isa jalqabaa ittiin gargar diiganii afaanuma tokkicha haasa'a afaanicha wal wallaalanii kana deemaa jira dhaga'ameera sagaleen gaafa cinaaksaniiti namni keenya lafarra argifamee kan fayyaatti fannifamee warri kaan akka bineensaatti ari'amanii ajjeefamanii asiifachi gaafa deemame bar humni gaafa tanaa shiftaan turre bar qaama mootummaa bar biyyattiin nama takkaan geggeeffamti bar qaama mootummaatu uummata keenya akka bineensaatti areennaan maal jedhanii Somaaleen waan isheen nu goote moo jedhe Oromoon kun gayyaa Somaaleen maal si goote maal lu goote maal me Somaaleen maal si goote hin ergamte itti laatame waan itti laatame hojiirra oolchite shiftaa Somaalee kamtu nama keenya tokko ajjeese gaafsan nama keenya kan ajjeese qaama hidhatee socho'u qaama mootummaadha kan beekamtii qabutu militeerii mootummaa uffate uummata sana badduu baate jedhamee dubbatame raan dubbatan summaa inni akkaataa isaanitti hojjetatan sanaadha ammas humni baha Oromiyaadha humna Oromiyaa keessa caalu hundumaa dachaa caalu sababni isaa Oromoo ta'usaatiin jaarraa yeroo dukkanaa keessa kan beekutu Harargee ture warra baha Oromiyaa ture dhugaan kun kan galchi dhugichi kanuma isaaniidha kanaaf adda baafadhaatii beeka afaan Oromoo tokkicha dubbanna afaanuma Oromoo dubbadha shiftaan uummata keenya ajjeesaa jiru hin jiru dhaabadhu irraati ittiin jechuudha sirnichaati hin ajjeesinii ittiin jechuudha maddi isaanii inni tokkichi jimaa sana qamadiin facaasanii lafa keenya irraati akka inni biqilu nutti argisiisan hin jiru facaafannee nyaanne jiraanneetu harrage kana ittuma himuun maalitiif eenyuudhaaf iyyuu looguudhaatiif miti uummanni keenya nagaa argannaan eenyuyyuu nuuf nagaa yoo danda'a warri gara sirnaa gortanii uummata waraanaa akka jirtan hin beekne gara uummataa gora kun akka yaada kiyyaatti sagaleen qe'ee keenya bahaa Oromiyaadha lubbuun obboloota keenya bahaa Oromiyaadha Harargee keessaati akka malee badaa jiru har'a konkolaataa irratti argitan argne maleessaati jalqabuunsaa qaata tureera hawwiinsa walii isaarratti uummanni haaloo akka qabatuu fi walii isaatii fi deebii akka walii laatu yeroo sana sirni keessan jiru uummanni walumaan wal nyaata kun kaayyoo isaati yoo akka ammaa kanatti qaxxarakkootti ittiin bu'amin bakka lamaatiin dhagaan walitti darbatamu uummata irratti garroobaa jecha kanamoo isuma isin argitanidha isumaan immoo baay'ee isaa argee beekuudha ammas wanti baha Oromiyaatti deemu kun kanaaf waan deemuun sin uummanni keenya nagaa argannaan eenyuyyuu nuuf nagaa ulfaadha